Gaafati chaabboonii uffattee mataa banaa dhiiraa kaameeraa dawwaltee janajjantu. Isgiriina si waraabdee, mudhii gad qaama namaa sirra keessee, mudhii ol fuula kan kee fakkeessituutu dhufe. Nama Messengeruma text akkatti walii godhu waafirraa laaluu dadhabbiidhaaf Messengeraa fi WhatsAppiidhaanillee wal qaanyeessee itti heerumaa fi fuudha wal oolcheetu jira. Miidiyaan isa kana bara. Miidiyaan TikTokii qofaa miti. Messengeraas, Imoonis, WhatsAppiinis, Telegramninis miidiyaa. Laal, takkaffaa yeroo waa walii barreessitan, barreeffama barreessitanii nama walii ergitan adda baafadha. Barreeffama safuu cabsu waliin barreessinaa. Screenshot godhanii Facebookatti isin baasan. Sagalee safuu cabsite waliif hin waraabinaa. Shamarri keenya keessattuu, dhiirti wanta akkan taatu. Keessattuu shamarran Oromoo sirritti yeroo dhiiraaf waa barreessitan sirri controliif godhuu danda'uu qabdan. Controliif godhaa. Yeroo dhiiraaf message barreessitan sirritti controliif godhaa waa barreessa. Heeruma ooltan, ni salphattan. Gaafa suuraa dhiirtinuu ergaa isin jette, suuraa dhiiraa ergitan laalladhaa ergaa. Suuraa sattara qabdu, suuraa sharafa qabdu, ta qaamni kee bakki takka banaan ta'in, ta bakki takka sin mul'anne, ta hagi fuula keetii qofa mul'attu, ta dhaabbata kan kee guutuu qofatti garsiistu, uffanni kan kee kabajaaf darajaa ka qabu dhiiraa ergi. Haana jaalatu jettee suuraa T-shirtiin kee handhurarra jiru hin ergin. Haana jaalatu jettee suuraa shortii uffatte tan kofoo miti, shortii jilbaa oli si dhaabbattu qabdu dhiiraaf hin ergin, intala shamaraatiif hin himu jira. Lammaffaa, jaabboonii uffattee dhiiraaf viidiyoo hin dawwalin, intala shamaraa dhaggeeffadhu. Jaabboonii uffattee rifeensa banaa dhiiraaf hin dawwalin. Uffattee rifeensa banaa dhiiraaf hin dawwalin. Appii dhufe. Appii gaafati chaabboonii uffattee mataa banaa dhiiraa kaameeraa dawwaltee janajjantu. Isgiriina si waraabdee, mudhii gad qaama namaa sirra keessee, mudhii ol fuula kan kee fakkeessituutu dhufe. Anaa isinii hima. Mobaayilaan osoo isin wajjaasaa jiran isgiriina isin waraabanii fuulli kan keeti, qomti kan keeti, mudhii gadi hin nama biraa, namni fuula kan kee ilaale nama sani jeeti sirratti murteessa. Shamara feetu kiristaana ta'e, feetu muslima ta'e, mataa kee cufadhu. Kiristaana yoo taate rakkoo hin qabu, mataa kan kee achi hidhadhu, uffata keetii harki kan kee guutuu jiru. Shari'aan teessin dhorkitu ta'a. Kiristaana yoo taate is okay, rakkoo hin qabu. Akka shari'aa teessin dhorku ta'a. Garuu safuu kee cabsa wanni san. Safuu kee cabsa. Safuu kee waan cabsuuf uffata harka kan keessi guutu, ka qomotan tee guutu, ka handhuurti tan tee hin mul'anne, akkasii yoo jaalallee kan kee tees, yoo hiriyyaa normala tees yoo dubbiste is okay, rakkoo hin qabu. Shamarri keenya fooxaa tee uffattee kabajaan teessee haasawa fayyadamtu keessa firraa laalaa dhiiraa wajji haasa'uu qabda. Namoonni hedduun kan salphisan, kan xiqqeessan viidiyoo qaama qullaa dhiiraa ergee qofa osoo hin taane, haala akkanaa irra fayyadamaniiti nama meeqa mooraalii cabsanii onnee isaanii cabsan jechuudha. Miidiyaa kana gubbaadhatti nama hedduu. Fakkeenyaaf amma namni waa'ee shopii hojjetu ni beeka sirritti. Sirritti. Amma waan takka tanii nan dubbachuu iddoo maqaa yaamuu hin barbaanne jira. Oromoon garuu qalxaaffaadha, ni beekti, waan kana yoon kaase kaasuu hin barbaadu. Viidiyoo shamaraa, viidiyoo meeqaan arge miidiyaa kanarratti ani, viidiyoo qaama qullaa ja'an, viidiyoon takka karaa Dubaay, viidiyoon takka karaa Kuweet. It's okay. Viidiyoo san keessa viidiyoo shopii dalagante, viidiyoo Fatiyaa qofa. Fatiyaa muciyyoo Arsii ta ilmoo takka qabdu agartanii? Ta ilmoo takka qabdu, ta yeroo tokko takka viidiyoodhaan ilmoo sii qabattee miidiyaa kanarra dhuftu. Argitanii jirtanii? Fatiyaan gara Facebookaatiin famousa turte. Ta isii qofaatu shopiidha malee viidiyoon hangi kun hundi viidiyoo dhugaati. Beekaa. Viidiyoo isii san qofaatu. Wanni shop irratti dalaganii. Viidiyoo qaama qullaa kan messenger walii erganii gara Facebookaa, gara YouTubeiitiin dabarsan san ta'isii qofa malee tan biraa hundinuu iccitii. No, isin ibsuuf malee ani waan iccitii keessa hin jiru. Sa'a meeqa? Wayne, wayne, wayne. So, okay, anin deema, time kiyya dhumatee jira. Daqiiqaa 29n qaba. So, viidiyoo Fatiyaa san qofa viidiyoon shop. Viidiyoon qaama qullaa miidiyaa kanarra deemtu Fatiyaa haadha ilmoo muciyyoo warra Arsiisan ta'isii qofatu shopiidha malee viidiyoon hangi kun dhugaadha. Ifeegaa, shamarran keenya. Ayyeroon akkana jiru isin tuffachuufi miti, isin arrabsuufi miti, isin xiqqeessuufi miti. Wanni tahe tahee jira. Ganaa hin deebitu. Fuulduraaf jabaattanii akkarraa ifeeddan, dhiirarraa ifeegaa. Dhiirti kartakkaan abbaa manaa keenya, kartakkaan abbaa keenya, kartakkaan obboleessa keenya, kartakkaan eessuma keenya, kartakkaan adeera keenya, kartakkaan diina keenya. Dhiirri akkasitti beeka. Wallaahi laazim. Maaliif amma kana yeroon jiru dhiira obboleeyyan keenya, ijoollee dhiiraa xiqqeessuufi miti. Yoo waan jaalatan yeroof sirraa harkatan, jiruu gaarii, jaalala bareedduu sii kannan. Yoo ilmi namaa walitti mufataa, walitti mufattanii wal dhabdan jechuudha. Akka ati ganaa hin gammanne, dhiira biraatii wajjin jiruu tantee guutuu gammaddee life bareedduu hin dabarsine si godhuudhaaf miira keessa galanii waan hedduu sirratti dalaganii jechuudha. Kanuma hundarraa osoo wanni kun hunda hin taane if eegaa, shamarran. Jaalachuun ni jirti, jaalatamuunis ni jirti, jibbuunis ni jira, kun hundi ni jira. Dhiira yeroo janajjantan message barreessitaniif if control godhaa barreessaa. Message jaalalaa yoo jaalala isin gaafatan. Yoo sagalee WhatsAppii waraabdan, Messenger waraabdan, Imo waraabdan, inshaallah Telegram waraabdan, Instagram waraabdan, Snapchatiin egaal, Snapchatiin waan takka dafee dabraa, sagaleen isaan turu. Waan waraabdan dhiiraaf if dhaggeeffachaa waraaba. Safuu kan hin cabsine, kan boru ittiin qaanfanne, yoo nama sanii wal loltee addaan baatellee akkasitti hin qaanfanne. Akka ifitti hin qaanfanne, akka yaadaan sammuu hin dhabne, arra jaaladheetiin jira jettee shamarran keenya miira keessa galtee hin barreessin message garagaraa. Hin waraabin sagalee garagaraa. Osuma jaalattu controliif godhi. Controliif godhi jechuun if qabuu danda'e, if to'achaa waan gootu godhi, if dhaggeeffachaa jechuu kana eega barreessite irra deebii dubbisi. Wallahi eega barreeffama osoo isaaf hin ergine, eega barreessite irra deebii dubbisi sammuu ta'e keessatti, eegas booda ergi barreeffama. Sin jaaladhaa rakkoo hin qabdu. Bareedaa kiyyaan rakkoo hin qabdu. Onnee kiyyaan rakkoo hin qabdu. Si malee jiraachuu hin danda'u rakkoo hin qabdu. Isa okay, kun hundinuu waan tokko dhorkaan qabu. Jechoota biraa jira, jechoota fokkotaa. Qashxii kiyya, bareedaa kiyya, tokkichaa kiyya, si malee muknilleen baala qaba jechuun is okay. Waan takka illee rakkoo hin qabu. Garuu message dhiiraa barreessitan lan. Ta qubeelee laalladhaan afaan jechuun barbaadu. Akkasii viidiyoo miidiyaa kanarratti turtee, viidiyoo Fatiyaa muciyyoo intala Arsii ta mucaa tokko qabdu, ta yeroo tokko tokko muciyyoo mucaa tokko wajjin live dhuftu san qofaatu shopiin ta'ini. Viidiyoon biraa hundi shopiidha. Isin himeetiin jira. Yeroo dhiiraa seestan rifeensa bana, chaabboonii uffattanii, chaabboonii harki hangana isin mul'atu, kaan dhurtii isin mul'atu dhiiraaf viidiyoon dawwalina. Mudhii gadiin nama biraa fuulli nama keessanii screen waraabanii isin xiqqeessan, ijoollee shamaraa. Akkas yaada faate. Gorsa bareedaa irra jirta, gorsa bareedaa. Dhaggeeffadhaa. Yeroon taphadhuun qabu. Yeroon loluun qabu. Yeroon serious tahee normal taa'uun qaban. Bifa sadiin miidiyaa kana fayyadamu. Bifa sadeenuu osoon beekuutiin godha malee tokko kan hin wallaalaan godhu hin jiru. Sirritti beeka. Wanti hundinuu akkaataa itti fayyadaman qabdi, ilaalama fakkeenyaaf. Yerooniin ani lolu, yeroo waa'ee poolitikaa dubbadhu, lolaanin dubbadha. Gajjabeesseetiin dubbadha. Sirritti beeka. Yeroon qoosaaf dhufu itti yaadeetiin qoosaaf dhufa, isin bashannansiisuuf hin dhufa. Isin wajji taphachuuf hin dhufa. Isin kofalchiisuuf hin dhufa. Itti yaadeeti. Because yeroo tokko isin bashannansiisuun qabaa. Kana beekaa. Maal isin godha yookaan meediyaa fayyadamuun kiyya isin hin fayyadu yookaan yeroo tokko isin bashannansiisuun qaba. Isin hordoftoota kiyya na jalatti rahaa fudhachuu qabdan, waan isin kofalchiisu godhuun qaba. Waan yeroo tokko tokkotti taphattan, commentiidhaan fataa itti jettan isin godhuun qaban yeroo tokko. Yeroo takka takka immoo waan ergaa irraa fudhattan, waan inshaallah agartee miti, biyya fayyadu, hawaasa fayyadu, waan irraa fudhattan akka dandeettii tiyyaatti beekumsa guddaan osoo hin taane isiniif dalaga. Yeroo isin dogongoroo guddiftanii guddiftanii guddiftan, akka isin miira keessa galtanii aartanii waan sanirraa duuba deebitaniifin dhufeetiin bifa lolaatiin hin ibsa. Kana sirriitti beekaa. Kaniin amma jiru kun waan isin sirri gajjabsanii qubna garii keessa gootaniin support gootanii na bira dhaabbatanii. TikTokiin xiqqoo rakkoo natti fidee copy link 4000 na gaafate, 4000 naa godhaa jechuu jiru, kana onnee irraa hin jechuu jiru. Qoosaa takka malee. Lola tokko malee. Serious ta'ee isin kadhachuu jira, argitanii jirtanii miti, akkasitti meediyaa fayyadamani. Meediyaan yookaan nama fayyadama. Meediyaa yookaan nama fayyadamee sammuu tana si gowwoomsee hawaasa wal si dhorkaa, family keessi jibbisiisa, bultii si diisisa, jaalallee kan keessi harkaa baasa. Meediyaa kana yeroo irra dhuftu akka itti fayyadamtu beekuun dirqama. Maal irratti akka maal fayyadamtu itti yaaddee dubbachuun, godhuun, viidiyoo waraabuun dirqama. Miidiyaa jechuun dirree qiyaamaati. Dirree qiyaamaa tan masarata gaafa qiyaamaa nu eeggatu sani miidiyaan. Miidiyaan kun si salphisa, osuman duune osoo addunyaarra jirtu qullaa si dhaaba. Ibsi jibbisiisa. Miidiyaan namni meeqa lubbuu balleessise ni beektanii miti? Kanaaf yeroo miidiyaa fayyadamtan sirriitti if eeggadhaa. Commentumallee yeroo barreessitan sirriitti if eeggadhaa. Commentii yeroo namaa barreessitan, amma nama dadarree jira, nama miira keessa galee commentii nama sadii afuriitiif dachii tana balleessuu jira. Nama onneen isaati qolallaaftuu, nama viidiyoo namni afur shan dalageef gabbahee dachii tana balleessee, saba muufachiisee, family isaa muufachiisee, nama meeqaan adda bahee jira, ka adda bahuu jira. Nama Messengeruma text akkatti walii godhu waa ofirraa laaluu dadhabbiidhaaf Messengeraa fi WhatsAppiidhaan illee wal qaanyeessee itti heerumaa fi fuudha wal oolcheetu jira. Miidiyaan isa kana bara. Miidiyaan TikTokii qofaa miti. Messengeraas, IMOnis, WhatsAppiinis, Telegramninis miidiyaa. Laal, takkaffaa yeroo waa walii barreessitan, barreeffama barreessitanii nama walii ergitan adda baafadha. Barreeffama safuu cabsu waliin barreessina. Screenshot godhanii Facebookatti isin baasan. Sagalee safuu cabsite waliif hin waraabina. Shamarri keenya keessattuu, dhiirtii wanta kan taatu. Keessattuu shamarran Oromoo sirritti yeroo dhiiraaf waa barreessitan sirri controliif godhuu danda'uu qabdan. Controliif godha. Yeroo dhiiraaf message barreessitan sirritti controliif godhaa waa barreessa. Heeruma ooltan ni salphattan, gaafa suuraa dhiirtinuu ergaa isin jette suuraa dhiiraa ergitan laalladhaa ergaa. Suuraa sattara qabdu, suuraa sharafa qabdu, ta qaamni kee bakki takka banaan ta'in, ta bakki takka sin mul'anne, ta hagi fuula keetii qofa mul'attu, ta dhaabbata kan kee guutuu qofatti garsiistu, uffanni kan kee kabajaaf darajaa ka qabu dhiiraa ergi. Haana jaalatu jettee suuraa T-shirtiin kee handhurarra jiru hin ergin. Haana jaalatu jettee suuraa shortii uffatte tan kofoo miti, shortii jilbaa oli si dhaabbattu qabdu dhiiraaf hin ergin, intala shamaraatiif hin himu jira. Lammaffaa, jaabboonii uffattee dhiiraaf viidiyoo hin dawwalin, intala shamaraa dhaggeeffadhu.